بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan keenya kabajamtoota, jaallanwan keenya qaqqaali, kuni miidiyaa Burhaan Jaamaa. Warreen miidiyaa Burhaan qopheessitoonni isaanii cuftinuu asitti argaman, anilleen san keessaa tokko. Dura dursoo beeysa gartee isi wajji wal baruu barbaachisaa gartee waan ta'eef, maqaan kiyya Zaakir Ahmad Jaamaa. Jazaakumullahu khairan, dhiyaadhaa miidiyaa Burhaan irratti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu'uureessitoota Burhaan Miidiyaa keessaa anis tokko, maqaan kiyyaa Adil Adam naan ja'anii. Kanaafuu gama miidiyaa Burhaan sagantaalee adda addaa waan isiniif dhiyeessinu jecha, akka obsaan nu eeggattan kabajaadhaan isin afeerra. Galatooma. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An maqaan kiyya Masuud Sheekh Abdullatiif Mattaan naan ja'an, bu'uureessitoota miidiyaa Burhaan. Yeroo dhihootti nu eeggadhaa, sagantaalee adda addaa qabannee isinii dhihaanna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Ayman As-Salafi naan jedhani, qopheessitoota miidiyaa, qopheessitoota Burhaan Miidiyaati. Nu faana turaa isin inshallah. Inshallah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Qopheessitoota Burhaan Miidiyaa keessaa anis tokko, maqaan kiyya Taajuddiin Abdallaa naan jedhan. Sagantaa adda addaa isiniif dhiyeessuudhaaf qophii xumurree jirra. Nu faana tura.